Duuba deebi'ee ilmaan kiyya dhiiseen deemuun ja'a. Wallaahi raadiin abadan dhiiseen deemu silaan gama kiyyaan. Gama bultitti haa deebinu. Bultii fakkeenyaaf amma nuti hedduu jarjara qabna. Akkuma jarjarruun niis obsina. Keessaafuu ilmoo qabannaan bultii keessatti dhalaan hedduu sabrii qabdi, hedduu obsa qabdi. Ilmoo yoo hin qabaannes abbaa manaa kana yoo jaalatte hedduu obsitii fi hedduu carraa hedduu kennitiif. Yanu yani yeroo badii hedduu irra dabartiif. Laakiin badii kana keessatti isiin tun maal irra naa dabru jirti? Ani kun maaliin godhu jira jee if duuba deebi'ee ka if gaafatu ta'uu qaba inni kun. Maaliif jennaan jireenya kan kana wasaasaa jaarsaa fi jaartii waan jaamu takka wasaasaa inni gamana qaba isiin gamana qabdee wajji jiraatan. Laakiin jireenya kana keessatti inni kun dhiibbaa fiduu hin qabu walaa isiin dhiibbaa fiduu hin qabdu. Yoo isarraa dhiibbaan dhufte inni obsuufi qaba. Yoo immoo isirraa dhiibbaan isiirraa dhiibbaan dhufte inni obsuu yoo isarraan dhufte isiin obsuu. Jireenyi wasaasaa waan ta'eef jireenyi bultii fi jaarsaa fi jaartii waliif obsanii waliirra dabruu qaban. Ani akka mataa kiyya bultii namaa wanni diigaa dhalaadha. Akka mataa kiyyatti jechuudha. Bultii namaa wanni diigaa dhalaadha. Amma mataa kiyyaaf wanni bultii tiyya diigaa miskeenummaa sii miti, dhabaa sii miti, harkataa sii miti. Waan fedhe addunyaa kanarraa wanni feete yoo na dhufte abbaan manaa san kabajaa naaf qabaannaan, ihtiraama warra keenyaaf qabaannaan, akhlaaqa kiyyaan na kabajnaan, waa hunda kiyyaa wajji na jaalannaan, bootaa guddoo naa kenninaan, ihtiraama naa kenninaan, dhalaa na gubba fidu baannaan, takkaa immoo badii kalee balleesse irratti deebi'uu baannaan, waan kalee dabreerraa barnoota fudhannaan, ani bultii tiyya keessaa waa akka gabra yoon akka cafaqamee bultii tiyya keessaa achi hin deemu akka mataa kiyyatti. Wallaahi wanni bultii namaa balleessaa waliif amanamuu dhabuu, wal kabajuu dhabuu, wal kabajuu dhabuu irra guddaa ammaas yoo wal kabajjee kabajaa kana keessa jaalalaa jira. Kabajaa kana si kabajnaan namni kabajuma san keessa wanni hundi jirti. Amma jaalala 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 jaaniin jaalala sana dura kabajaa dursa. Yoo kabajaan dhufte kabajaa wayi namni kun akkamiin na kabaja seetteeti kabajaa namaa sallaaltee nama kana jaalatta. Wayi namni kun gisee si yaamuu, gisee si ergatu, gisee waa si godhu, gisee jecha siin ta'u, si ilaalee siin ja'a. Kana hunda laalteeti kabajaa namni kun akkamiin naa qaba jettee kabajaa namaa sallaaltee jaalaltee onnee jedhamu keessa dhaga'amti. Bultii keessa yeroo guddaa kabajaan jiraachuu. Lammaffaarra kan jiraachuu qabu wal amanuudha. Wal amanuu, waliifis amanamuu. Atis isaaf amanamu, innillee siif amanamu. Kun bultii namaa keessa jiraannaan walaa jaartiin bultii dhiistee deemtu hin jiru, walaa jaarsi jaartii keessa biraa fuudhu hin jiru, walaa haati ilmoo dhiistee ilmoon haadha malee guddattu hin jirtu, walaa immoo jaarsi kophaa ilmoo guddisu hin jiru. Akka mataa keetti. Mashallah. Wallahi mukaanus ta'e nafa mashallah. Yaada baay'ee bal'aa nuun kennite. Anillee fuudhee galaana yaada keessa si buuse maalish. Homaa homaa tokko. Homaati miti. Obboleewwan keenya namoonni tokko tokko yoo carraan illee akka tasaa ta'ee waa nama mudatan yookiin immoo waa namatti dhufanii fakkeenya nama hin godhatina. Jireenyi fakkeenya namarraa osoo hin taane fakkeenya lubbuu teetirraa godhu. Godhu lubbuu tee irraa. Akkas. Dhimmi ummu kanus dhimma keetii miti. Rakkoon dhimmi kanus rakkoo teetii wal fakkaachuu dhabuu dandeessi. Miti teenna. Abbaan manaa keessan yoo abbaa manaa gaariillee siif ta'uu baate ijoollee teetii fi abbaa gaarii taanaan achumatti dhumatti dubbiin. Wanti hundi dhumatti achumatti diileetii godhi. Si miidhaa? Naam, ilmaan teetii tollaan siyyuu hin miidhu. Haa ta'u kaa hin jira boruun jireenya ammoo akka san caalutu tarii si dhufuu danda'a. Akka san caalutu dhufuu danda'a hin beekamu beeyta. Maaliif jennaan obboleewwan garaa haadhaatii bahaniyyuu bifti isaanii adda adda haalli isaanii adda adda waan ta'eef namni kamiyyuu addunyaa ta'e irra siif hima eenyuyyuu taanaan guutuun hin jiru. Ka yookiin bakka ati ummoo kanus irraa jaallatte yookiin ummoo kunis narraa jaallatte waa an hir'uu bakka isiin naa guuttu jira. Ilmi namaa kun hir'uudha rabbiin waliif fidee walii hirkisee waliin guuta. Ati ni jarjartaa mi inni ni obsaa achumaan guute rabbi. Ati aqlii sirra qabda beekumsa sirra qabdaa mi isa si hanqisee bakka san itti hirkise. Soo xinnoo ariifachuullee osoo baanne rabbiin nu haa laaffisu. Maal jedha seete guyyaan dhufee darbu yoo irraan baratiin ufiif carraa kan keessu waan takka hin komatiin. Waan gaarii nuuf gumaachuu yoo si fedhe keessi qormaata siif dhufu hojjechuuf murteessi. Hammuma dandeessu muradhuutii garaa akkuma jabaattuun siif banama carraan. Komachuun hin taatu isa guyyaa kalee Kaanee haa barannu ni milkoofna ammallee. Kanaafuyyuu obboleewwan keessanitti illee dheeressee hammuma tana dubbadha jedheetiin ol seene. Yoo yaadni isinitti tole immoo itti fufuu dandeenya. Yoo ammoo jala kanaa isinifachiisaa jiraate gadi bu'a. Kana jechuun fedha inshaallah. Yaada bareeda wallaahi. Yaada bareeda kaastee akka sirnaa mataa nama jallisanii nama fakkaachuun bareedaa miti. Dhimma fakkeenyaaf mataa kiyya nama yoo ni finaare garatti waa namaa qabadda. Yaani garatti niin qabadda siifis sirna niin dabra garuu. Laakiin ilma namaa tokko irraa fakkeenya fudhatina. Ilma namaa takka ani immoo maqaan hojii miidiyaa irratti yaa dhugaa dhageetii xiqqishoon hin qaba xiqqaattullee. Maqaan hedduu ilmaan kiyya kana dhiisee deemuudhaa miti halkan takkaan isaan biraa gama biraa dhaqee bulaa jee takkaa yaadeen beeku. Subhaanallah waan ajaa'iba sitti har'a wallaahi takka ilmaan kana dhiisee biraa karaa dheeraa kana deemee amma amatti akka jiraachuu kiyya dhiisii guyyaa takka ilmaan kiyya kana dhiiseetiin takka ammoo abbaa bira dhiiseetiin ganda bula jee takka yaadeen beeku. Kaanus faa yeroo takka takka yaani abbaa bira dhiisee gandaniin bula keessaa fuunee ahlaan bishaan turte. Kanarraa garuu yaani sirni dhagahama yeroo takka takka umma kaanus miidiyaa irratti saa dhageettiin hin qaba. Isiin ta'e ilmaan isii akka jaalattu tunuu dhiistee deemte nuti ilmaan keenya dhiisnee deemnaa jettanii lubbutti ni mina. Walaakin gama takkaan atilleen gizeen fudhadhee wadaa hoo yaada rakkannatta. Gama takkaan gizee jireenya laalte takka nuti jireenya rakkoo keessa guddannee haadha abbaan keenya jireenya rakkoo keessa jiranii atis ilmaan dhaltee jireenya rakkoo keessa dhuganiin beeka ilmoo ofiitii wajji rakkachuu ilmoo ofiitii wajjin bayeessanii cabsuu kun kun ni jira. Laakiin yeroo takka takka si dhagahama yaani ilmaan kiyya kun rakkoo keessa guddadhe haadha abbaan kiyya rakkoo keessa jiranii ilmaan kiyya kunis rakkoo keessatti hin guddatanii deemeetiin ilmaan kiyya kana rakkoo keessa baasaa kan je'ee si dhagahamuutu ilmaan kiyya kana yeroo takka takka dhiistee deemuu malta sii galee maaliif fuuldura ilmaan kiyyaa kanaan bareechaa. Ana qofa osoo hin ta'in amma nama kumaatamaan lakkaa'u jira. Kan ilmaan dhiisee ilmaan isaanii biyya jiran isaan suudii kana keessaa dalagachuu jiran takka Dubaay haa ta'u biyya Arabaa kana keessa faca'anii garaan isaanii isaan laalatu. Hammaama Arabaa dhiqaa Arabaaf ergamaa ilmaan fitis yaadaa galgala kophaa ol galanii kophaa rafaa. Ani nutu alhamdulillah biraa deeme takka mana namaa dalageen beekunoo asirra taa'eetiin uummata fa'aa wajji haasee yeroo niif hin bu'uu fedhu galgala kophaatti du'aa godhadhee boo'ee rafaa. Xiqqeessi muluka. Saniifuu jireenya kanaan jijjiiraa wallaahi si dhufa yeroo takka takka bakka deemeetiin biyya tanaa deemeetiin rakkina ilmaan kiyya kun itti jiran kana ilmaan kiyya kun akka rakkoo kana keessa narraa guddatan hin fedhu akka isaan barnoota bareedaa naa baratan hin fedha akka isaan jireenya kanaan jijjiiraa jettee yeroo takka takka bakka asii galee si dhagahamee ilmaan kana neexee deemuu dandeessa. Ani akka mataa kiyyatti irra guddaan ammoo wanni ijoollee teenya ta'a ilmaan dhaltee jirtu biyyarraa baase irra guddaan yaani jireenya kana jijjiirraa ilmaan keenya kun rakkatanii nuti rakkoo keessa guddannee haadha abbaan keenya rakkoo keessa nu dhalanii ilaarraa rakkoo keessa jiran baadiyyaa keessa jiran nuti akkasii rakkoo keessa jirra ilmaan keenya kunis miskiinummaa kana keessatti hin guddatanii kaan mana ijaarrachuuf baha kaan biyyeetiin mana ijaarradhee hojii uummadhee biyya deebi'aaf baha ijoolleen biyya arabaa irra guddaan kanaaf baati. Kana hunda irra guddaa kanaatitu ijoollee teenya biyya arabaa kana keessa facaasee ilmaan dhiisiisee deema. Ani gama kiyyaan gama kanatti illee biyyaa bu'uun fudhatamani qabdiin ja'a. Maaliif jennaan yoonii fi haati biyyaan baane garuu irra caalaa wanni kun dhiira irratti hidhaadha. Haati akka biyyaan baane godhuun abbaa manaa san irratti hidhaadha. Isaafis akka isiin deemtee biyyaa baatee dareedu sanitti isaaf deemee biyyaa bahee ilmaan kana jala guddisuuf ni mijaawa. Badala ozoonii fi isiin jireenya kana itti ulfaatee jireenya kana jibbitee hanga biyyaa bahuu sadarkaa biyyaa bahuu san hin geenye inni irra dalagee biyyaa bahee deemee ilmaan san isirra masruufu. Waan silaa isiin hanqa sadarkaa isiin ilmaan kana dhiiseetiin deemee biyya kana keessaa dalagaa jettu san kan geessisu abbaa manaati. Abbaan manaa waan kana osoo isiin sadarkaa san hin geenye irra dalagee fedhu biyya keessa dalagee fedhu biyyaa bahee dalagee akka fedhe tahee abbaan mukaalaati caan mukaalaa san tahee cabsee beeysee itti fidee ilmoo keessa akka haatiin deemne haa godhu kana. Yoonii fi ammoo abbaan tarkaanfii san godhuu kan hin dandeettii hin qabaanne taate haati tarkaanfii kana fudhachuun dirqama isirratti ta'a. Ilmaan sii kanarraa jijjiiruuf ilmaan sii kana wayyeessuudhaaf ilmaan sii kana alaa fi mana bareedaa godhuudhaaf ilmaan sii kana barnoota bareedaa barsiisuudhaaf haati tarkaanfii kana dirqama fudhattiin jaan akka mataa kiyyatti. Yaada bareedaadha dhugaadha. Miira keessaallee bahee wanti hundi Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan qara inni kalaqe beekta. Amrii mafcuula godhamtee ol fuudhamteetu tokko tokkoon amata amataan nutti gadi dhufti malee kuni haasoo nuti har'a haasawaa jirrullee waan Rabbiin biratti lawhal mahfuuz gubbatti barraawee ba'ada sanii Rabbiin akka nuti dubbannuuf qaamota keenya ajajee jechuudha. Kanaafi homaatii miti kennaa Rabbiiti. Rabbi sabrii yaa kennu abiibtiti miira keessaa bahee an kanaafillee sin haasayisiisne. Ee dhugaadha wallaahi irra caala keenya rakkumatu biyyaa baasa. Ankiyya walaa kana keessa hin jiru, walaa san keessa hin jiru. Yaasiin jechuun aslan siigalee nama yaani nama hedduu ilmaan isaatiif na caalaa bootaa qabu. Inni haasawaa manaa kan kan hin jaa. Wallahi haasawii nama aduu jiru kun xiqqeessa yoo xiqqeesses nu waan dhabu. Wallahi haati cabsitee beeksitee waan feete gootee rakkattee niis akka feete taate ilmaan ishee irratti qabdee ilmaan ishee guddifachuu qabdi. Naam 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 kanarra walii gale. Ilmaan isaa irratti inni haadhaa fi ilmoon akka adda bahan haasawaa haasawaa kana hunda haasawaa yaasinnatti haasawaa wallahi laazim. Maal naan jaani beekta ilmoon bara akhlaaqa haadharraa fudhattii ilmoo haadhaa quraana qaraasifataa hanqa beektutti yoo hin beekne irra jabeessi. Yani akhlaaqa ilmoon tun itti guddattu hamilee haadha namaa daleedduudhaan ilmoo hedduu waa hedduu ani gama kiyyatti amma waan dila asirratti haasawaa kun hunda haasawaa yaasin wallahi laazim. Akka nama takka yoo itti deebi'ee ilaale. Walumaa galatti dhugaadha. Rakkootu biyyaa nama baasa malee namni jaallatee biyyaan baasu. Dubartoonni keenya akkanatti harcaatiin biyyaa bahuun kun uummata keenya irratti gaaga'ama akka malee fidaa jira. Amma yoo karaa kanaan ilaalle dhiibbaa hawaasa irratti fidaa jira. Dhiibbaa ilmaan qulqulluu argamuu irratti dhiibbaa gurguddaa fidaa jira. San birallee deebi'ee ilmaan qulqulluu muhtaramaa guddisuu irratti illee dhiibbaa guddaa fidaa jira. Atama fakkeenyaaf maashaallah tabaarakallaa rabbiin ija hamtuu irraa haa qabuuni Yaasin akka ajaa'ibaatti bareechisee ijoollee guddisaa jira. Haa ta'u ammoo ka amaanaa haati manaa biyya namaa teettee mana kana ijaarranna mana kiraa kana keessaa baana ijoollee daddaalachofteetiin nutiin kun yeroo keenya osoo hin gahin hiyyummaan tun nu cabsite irraa jijjiiramna jedhanii walii galanii bakka walii galan irratti rabbiileen keenya nuuf araarama jedhanii biyyaa bahanitti gaafa isiin biyya namaa deemtee waa itti ergitu ijoollee qaata fuudhee kun akka tetti kana baadiyyaatti galchee ijoolleen tun hin barattu nama bar silkiin iyyuu haadha manaa isa hin argisiifne jira si ajaa'iba. Silkii isiin bilbilte ta'uufiitii magaalatti galee ciraa ambaa jala oolaa isiin mana ijaaritti jettuun hin ijaaruu deebi'ee ammoo manuma namaa yookiin suuraa kaasee itti ergaa gaaga'ama akkamii ofitti illee taphatee namni sun isitti illee taphatee ilmaan ofiitti illee taphatee deemna bakka kanatti obboleewwan keenya kadhiira rabbi amaanaa isin haa dandeessisu. Wallaahi Abbaan ilmaan fiitiif taanaan waan takka irraan barbaadin kutaa ta'e sana laalamma. Kanichi ta'e hamma fedhe sillee miidhu abbichi sun ilmaan ofii maal nyaatte maal dhugde mana barnootaa sii ilaalee maal sii godhe taanaaniin inuma inuma hamma fedhe laafaa fedhe haa ta'u hamma fedhe wallaahi guyyatti caammaa namaa xargee qarshii 5n haa galu nama ijoollee teetiif bakkaa qabu taanaaniin waan biraa irra barbaadin. Dirqama suufa uffatuu qaballee hin jedhin. Dirqama mul'achuu qaballee hin jedhin. Khalaas haadhaaf abbaan bakki miizanni isaanii itti ilaalamu eessatti ilaalama ilmaan biratti ilaalama. Laalika mee sammuun tante yoo teettee si yaaddu bakka haadhaaf abbaan kan kee duraan sii qaban san ilaali. Yoo haati tante intala tiyya bara'an iji hedduun si ilaala. Ati bara nama gaarii naaf taata. Rakkoo kana keessaa na baasta jedhee yaada. Siif jecha harki kiyya akkas ta'ee qamaa jee siif jecha an barsi guddisu. Waan si ajaa'ibu waan tokko na yaadachiiste yeroo duraanii dubartoonni ollaa walitti dhufanii dhufani rakkoo namni ni himata. Yaa'e walitti dhufee ollaa walitti haasawaa aarii walitti himaa walitti dhufee walitti himatee yaada walirraa bahee walirraa balleessee buna argatu waliin dhugee adda deema. Gaafa kana dubartoonni yoo walitti dhufanii walitti haasawan rakkoo himatanii hin booyanii. Le'annahu dubartoonni tun mimmaaniin baafatan irra caalaan isaanii. Mimmaan eenyuun fayyada yoo naan jette dubartii fayyada. Akka malee dubartoonni yoo bu'an irraa baha. Kanaaf jecha boottee kaatee maal jettii? Ilmaanuma tiyyaa fidhamee jecha jedhu dhagaa. Ilmaanuma tiyyaa fidhamee ijoollee tiyyaaf akkas ta'e jecha jedhu dhageesse. Ijoollee jechuun maalidha? Yeroo san maaliif akkasiin jettu ana manaa gale. Maaliifi gaafa ijoollee ofii tana jettu abdii boruu isaanii san dukkaneessuu hin barbaanne, isiin mana itti cuftee deemuu hin barbaanne. Ana dhana dukkanaa'eera, boruu isaaniif naa banama, boruu isaanii rabbiin kiyya naaf dabarsuu danda'a jettee itti abdatteeti ilmaan san guddisti jechuudha. Har'a ilmaan akkasii sun hedduun isaanii yoo biyya namaa fidanii waan haati jettee isaan faa dagatee, amaanaa haati jechaanii turte sanillee irraanfateeti, haadha manaa ta akka haadha ofii san ta'isiif jettee ilmaan ofii qabdu sanillee irraanfatee amaanaa hedduutu nyaatamaa jira. Yoo rakkoo biyyaa baasa jette, rakkoo san jijjiirachuu biyyaa baate yoo jette, dirqama ijoolleen keenya biyya arabaa jiran namatu nama isaan godha malee ofiin nama ta'uu hin danda'an. Hoggaa 20llee haa ta'an. Hoggaa 30llee ta'e, 20llee ta'e, nama biyyaa qabaatte taanaan wallaahi waggaan 4 siif gaha. Guddisee siif himu, amata 4 siif gaha. Lafallee bitattee, mana si ijaarrattee, jireenya keellee jijjiirrattee haga humna keetii san in galta yeroo gabaabaa keessatti. Waggaa 4 guddaa lafa sii kaa'e. Yookiin yoo nama mana biyya nama biyyaan qabaatiin, maatii gaarii siif yaadu yoo hin qabaatiin, jaarsa gaarii siif yaadu yoo hin qabaatiin, amata 40llee ati arriyasuma baafta. Tina amani. Kana hawaasni keenya Wallaahi aziim, wallaahi biyya nama qabaachuun barbaachisaadha biyyaa ba'uu dura. Mee birri tan yoo daladdeen maaliin gootaati? Mee maaliin gootaati? Deemtee wayii allaatti taatee barartee achi dhattee asitti hin deebitu. Amma mee ani siif hima, amma mee warra maatii ijoollee horate irra tarkaanfannee warra shamarran hin heerumitti gaafii takka lama, yaada takka lama isinii kenna. Warri maatii horatee ijoollee guddisaa jiru waan biraa dhaba malee eenyummaa ofii lafa kaawwatee jira. Kalaas eenyummaan isaa, taargaan isaa lafa jira. Hamma feete yoo dadhabde, hamma feete yoo cinqamte, bakka qalbiin tante gara tokko eenyuuf ifaajaa jira jettaa, ilma kiyyaaf ifaajaa jira jettee qalbiin tante turraa haa qabdi. Bakka argamee jira eenyummaan kan kee jechuudha. Addunyaa kanarra badduu ta'uu, gaarii ta'uu lafa keettee jirta. Haya, warri dubartoota amata 15tti, 14tti biyyaa baatee haga ilaa amata 35 yookiin waggaa 30 biyya namaa jirtu ta'a ammoo kaaree 400 takka yookiin kaaree 20 takka hin qabnetu jira. Obboleessi illee yuunivarsiitii akkana akkana nagahee isaallee ergiti. Haadhaaf abbaallee, abbaaf haati bar addatti irraa nyaatu ijoollee durbaa tana. Nam takka umriin isii irraa deemee namni jedhuun hin jiru. Isiin tun bor hin galin biyyatti as. Barra akkas akkasii akkasii hin galin as. Hin galin, akkas hin ta'in. Akkana hin ta'in. Kana malee nam tokko obboleettiin tiyyituun wallaahi mee namni asirratti dhugaa nama jabaa akkam maatii gaarii obboleessa si yaadu yoo qabaatte sanuu allahu aalam malee tokkochi isaa kunillee obboleessi xiqqaan gaafa isiin dugdatti baattu biyyaa baate har'a waggaa 15, 16 silkii naa bitedhaan. Silkii naa bitedhee isii azaa godha, isii isaallee silkii bitti, guddaa adda silkii bitti, obboleettii isiitu gurguraa, obboleessatti isitu fuudhaa, sargii isitu godhaa, gabbara isitu gabbara, duniyaan isii habaa ammansuur kanumaan bakka harkaadhumatti. Daa'imummaan biyyaa baate waa'ee duniyaa hin beektu, gaafa guddataa dhufte bakka xiqqoo biyya namaa kana yoo jiraatte dhiigni keessi ifaa daa'imuma of seeta, gaafa biyyatti galte ammoo subhaana azza wajalla umriin kan kee kuttee namni nagahaa si gaafatu hin jiru. Kunnoo ka gaafa ati biyya jirtu abbaa ijoollee shanii kasi uyyuu argatuu danda'u ay deebi'ee mee waama warraa bahan sin jedha, barsanuu as galchee duniyaa qaba. Siin jedha saniyyuu yooma waa irraa bahan ilmoo wayii waa irraa bahan wayii jedhee si fuudhuuf deema sanuu birra allahu aalam jedha. Hattaan haga sadarkaa kanaa ta'amaa jiru sababa maatiin gaariin biyya hin jirreef, sababa namni takka si yaadu dhabameef. Obboleewwan kee ka shamarranii rabbi isin haa tiksu. Warri bultii qabu akkuma isiniin jedhe eenyummaa ofii lafa kaayee nama xaaruuftu jira. Nama boruu mana san dhaaluuftu jira. Ijoolleen shamarranii ijoollummaa keessanii biyyaa baatan tapha ijoollummaa osoo hin taphatin kushiina namaa keessatti booji'amtanii haaftan. Walumaa galatti caccabdan, ammas deebitanii ergamtuu namaa barri maal jedha si kitaabni siyaasaa tokko, gabrummaa yoo keessa turan bilisummaa caaltii takka dhageette, gabrummaa tana yoo keessa turte keessa turte tana maal taate, inuma bilisummaa si fakkaatti bakka. Nama bari yoo ati biyya gali jettee itti kaafte waa'ee biyya kana dhagahuun fe'an biyya jibbanii. Li'annahu bakka waan keessa jiran kana gabrummaa itti fakkaata. Obboleewwan kiyya, mana namaa dalaguun gabrummaadha. Bilisummaa haqaatii miti. Dhabdus argattus waan qarsi darbee darbee jira yaa shamarran ta'en. Qabxiin itti aanu ammoo yoo waa isin mudatan miidiyaa irratti baatanii hin himatina. Hamilee kan kee kabaruutiif siin ta'u. Namaa wal dhabdeemi dhabde dhumateera jireenya. Bakka gaalariin jireenya sanii faayilsiin sun gubatee jiran kaasin asirratti. Faayilsii kan kee ka ufa footiif dhiibbaa sirratti fida. Si nyaatanii si sobanii yeroo sanii jaalattee kennite. Har'a nama sanii wal dhabdee maatii haa ta'u nama biraa haa ta'u har'a nama sanii wal dhabdee nan dogoggorri kan kee kakaleessaa sun har'a si mul'ate. Darbee jiraa miidhiisi hin kaasin. Gonkumaa hin kaasin. Wanni si darbe darbee jira rabbitti dhiifattee namatti dhiifattee dhiisi malee asirratti baatee haasawa sin fakkaanne haasawa boru siif hin taane biddeena kan kee ka borullee siif bahu ofitti hin cufin obboleettiti. Wanni iccitii guddaa an dubartootaaf dhaamu. Namni biraa ka boru si yookiin yoo har'a nam tokko si hin barbaanne boru ka si barbaadutu dhufa waan ta'eef ka boruu saniif carraa saniif qophaa'u malee jireenya itti aanu san itti fufsiisuuf abdii horadhu bakka kuftee ka'i malee asirra baatee amata shanti waliin turre amata jahanii ka hamalee waliin turre ka boru bultii si barbaadu san dhugumatti haadha manaa natsaa qulqulluu taatattee beeyta. Tasuma ofitti hin cufin biddeena kan kee darbe wanni darbe darbee jira kalaas dhumatee jira tokko jedhee asirraa eegali. Kana lammaffaa immoo iccitiidhuma argite illee miidiyaa irratti ni minaa. Waan argitan illee miidiyaa jala deemtanii sheer illee poostii illee jala illee hin taa'i waan siif hin taane. Si balleessa malee khayrii takka siif hin qabu. Wallaahi khayrii takka siif hin qabu. Warra gamanaa gamanas taa'ee waan kalee waliin dabarse jaalataa walitti kenne nam takka jibbaadhaan wanni walirraa fuudhu takka hin jiru. Namuutuu yeroodhaaf malee jaalatee walitti kenna. Li'annahu hin himin hin baasin iccitii maatiillee miidiyaa irratti illee iccitii keellee hin baasin dandeettuu yoo nama dhaamsa dabarsite as bahii dhaamsa dabarsi yoo dadhabde ammoo cadhisii dhiisi. Homaa sanii fi namni si wanni jedhu hin jiru jechuudha obboleewwan keessatti dheeresse. Umma kunis dhiifama wallaahi isitti dheeresse dhaamsa dabarfachuu jiraatte. Haasaa bareedaa wallaahi. Keenya kun yoo haasofni haasofni illee dhumatu inni biraa immoo ramadaanii rabbi illee as dhufaa jira yeroo biraa sagantaa godhannee walitti deebina yoo rabbiin fedhe rabbiin ramadaana kanallee nuun haa ga'u maaliif jennaan nama hedduutu nama as keessa jirutu nama.